Baraa gadaa fixe. Baraa gadaa lakkaawwatirraa haasoyna. Maaliif? Yaadannoo fi ruuhii nama keessa deebisuuf. Waajiba tokko ka roga islaamarraa tokko ta'e, waajiba sanii akka yaadachiisatti fuula dura baatii hanga hafte kana ilaa ramadaanatti ulamaa'iin, namni khuxbaa godhu, namni waa gorsu, namni jiru hundi akka waan kanarra xiyyeeffatuuf waa'ee hajjii, waa'ee san waa tuttuqa, akka nama waa eegaluu deemuu jechuudha. Barsiisa isaa bareeduminaan sheeggaaliif dhiisa. Haganda Shee Abraahimii Shee Abraahimiif hin dhiisa. Ani immoo wanni kun eegalame jechuu. Li'annahu nama hedduutu nu keessaa hanga tokko hajjii deema. Nama meeqaatu hajjii bareedduu godhee galaan ammoo mallattoo gaafii waan jaansanitu. Waan wal nama gaafachiisu. Nam meeqaatu deemee meeqaatu sirritti hajjii godhee galeen waa wal nama gaafachiisu. Deemee shakkiin qabu deemee jira. Galellee galeen shakkiin qabdu. Nam meeqaatu hajjii sirrii godhe jechuun waa wal nama gaafachiisu. Akka namni laffa'e kun, namni qabeenya baasee ifaaje kun, akka waan bareedduu Rabbi biratti qeebalamee waajibni Rabbii irraa qeebalamu akka hojjetuuf dura bu'amee barsiifni waa'ee hajjiidha taasifamuu akka qaburratti, akka dhimma islaamatti illee irratti walii galamee torbaan tokkoof namuu gama naannoo isaa deebi'ee sosso'ina kana akka hawaasa keessatti eegalchiisu. Hawaasni imaamman, yoo Rabbi fedhe boru imaamman wajjiin walgayii qabna. Guyyaan baatiin as deemtu bifuma adda addaatiin waa'ee barsiisa hajjii akka taatuuf anillee dhufee as jira. Har'a immoo masgiida Sheek Gaalii kanarraa lallabna jechuun, wa'adhin finnaasi bilhajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin camiiq. Wa'adhin finnaasi jennee masgiida Awwadaay, masgiida Sheek Gaalii kanarraa lallabna du. Lallabni kun insha Allah akkuma lallaba Nabi Ibraahim sanitti barakaa godhatee cufa namaa bira dhaqqaba jennee kajeella. Kanaaf dura bu'ee waan isinii himuu barbaadu, hajjiin gadaa dur namni yaabbuma takka qabaatee sinqii waa bassoo wayii yoo guduunfate nagumaan deemee hajji. Durii dur manguddoon asii deemtullee bassuma guduunfaniifi beek. Bassuma daakaniifi qophaaweetuma deema, waan tokkollee wanni isa akkasitti dararu hin jiru. Markabaan asiin gaafa san Eertiriyaan tun akkana mataan jabaanne, asumaan mutsawwaa tanaan bayanii qarshuma 400. Ishee Aliyyii dheeraa wayi as jira. Ishee Aliyyii hin beektan ishee Aliyyii? Qarshuma 400 ishee Aliyyii gaafadhaa bee, qarshii 500 illee hin geessu gaafa Hayila Sillaaseeti. Sheekh Alii warra akkasitti deemee Sheekh Alii hogga dhayxan gaafadhaa. Namni kun bassuma guduunfatee deemee nagaan hajjee gala. Kun gaala yaabbatee, kun baharuma tanaan deemee jechuudha. Lakkuma gadaan bubbuluun nutilleen baranne jennee mataa jajjabaannuun amriin nu jabaatte. Lakkuma mataa jajjabaannuun amriinis nu jabaatte. Hajjiin ministeera hajjiitiin hoogganamu seente hajjiin jechuudha. Kanuma fiigdee Makka seenuun waan hin dandayamne ta'e jechuudha. Darajaa ministeeratti hoogganamte hajjiin jechuudha. Biyya Su'uuditti ministeera barnootaa, ministeera maarroo jedhanii jiru. Darajaa kanatti ministeera hajjiidha, wizaaratul hajji wal owqaaf wizaaraa kanaan hoogganama. Wizaaraan tuni qajeeloo dhaggeeffadhaa, waan kana namaafillee waan dabarsitaniif. Wizaaraan tun amatu waan haarawa wayii fidde, hajjii fooyyeessuu jedhan. Isaan ammoo hammeessuudhaa mi beek, hajjii fooyyeessuu jedhan. Fooyyeessuu jedhamee waa fidama amatu. Wanni sun immoo warra gariif fooyyeessuudha, warra gariif ammoo itti fooyuudha. Miskiina wallaahi, amma si galaa itti fooyan garii duuba. Garii irraa fooyyeete, garii itti fooyamte. Amma barana wani dhuferraa tana qajeeloo dhaggeeffadhaa. Namni tokko ka hajjii galmaawu Sha'baana torbaan duraa bira yoo dabre galmeen isaan qeebalamtu. Tana amma dubbii jabaan du'u. Namni hajjii godhuu niyyaa qabu amata baranaa guyyaa boruu deemee galmeeffamuu akka qabu. Galmeen duruu eegalamte. Guutuu Itoophiyaatti. Shaabaana 15 booda viizanuu si hin bu'u. Odoo si galmeessaniiyu viizan hin bu'u. Duniyaan keessa wali banaadha. Ala kanaan adda banaa adda cufaa isiniif fakkaatti malee jalaa wali banaadha. Wanni nuti asii galmeessinu kun amma asii namni Dirdhawarraa Muhammad Aliyyi jedhamee hogga galmaa'e warri Finfinnee taa'u Muhammad Aliyyi har'a galmaa'e jechuu laala taa'ee. Muhammad Aliyyiitu hin beeku bari inni maquma kana arge malee. Akkuma kanatti warrichii sunis hoggaa nuti hulaa banneef maskoota nama Itoophiyaa irraa galmaawe guyyaa inni galmaawe wajji beeka. Namni galmeen isaa guyyaa isaan qabanii olii seestamni godhan kun waan karaamaa qabu takka viizawuu siin buuftuutu. Maali ati yeroo malee galmooytee seestamu kanaaf beeka. Kanaaf hawaasni keenya bakka cidhallee bakka namni itti walitti dhufu bakka hundattuu waan kana hawaasa gurra buusaa. Namni hajjii niyyaa qabu namni Rabbiin isa dandeessise osoo baatiin sha'baanaan seennetti galmaawee akka dhumu. Kuni dhaamsa guddaa ani qabadhee dhuferraa tokko jechuudha. Insha Allah kuni dhaamsi wal gaha jedhee kajeela. Waa'een hajjii immoo mee akkanumatti yoo tuttuyne, hajjiin ahadu arkaanil islaam, roga Rabbiin keenya subhaanallah ibaadaa tana, ibaadaa arrabaan taasifamtu, ibaadaa arrabaan godhamtu, waan zakkaramu, waan jeekkaramu, waan qara'amu, arrabaan qaraanee jeekkarree ittiin abbannu, Qur'aana qara'uus ta'ee zikrii godhus ta'ee, ibaadaa garii akkana godhu, ibaadaa garii agabuu ooluu, nyaata fi dhugaatii irraa uf qabuu, takka soomanaa godhe. Ibaadaan tuun salaata halkanii guyyaa salaannu, ibaadaa qaaman sosso'an, sujuudan, ruku'an, ol ka'an, ibaadaa qaamaa godhe. Ibaadaa garii immoo ibaadaa qabeenya wajji taatu godhe, zakaa fi hajjii jechuudha. Zakaan qabeenyatti hidhaadha. Nama qabeenya qabuutu zakaa baasa. Hajjiin ammoo qabeenya fi dandeettii humnatti illee hidhaadha. Ibaadaan humnaa fi maallaqa walirratti qabatte yoo jiraatte ibaadaa hajjiiti. Horii qabaatuu qofaami, humna qabaatu qaba. Humna hajjii san ittiin gootu qabaatu qaba. Ibaadaa badaniyyaa wa ibaadaa maaliyyaa jedhaniin. Ibaadaa qaamanis si barbaachisu, horiis baaftee ibaadaa gootu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nurratti taasise. Hajjiin arkaana Islaamaa kanarraa tokko godhe Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Dhiirarrattis, dubartiis, dargaggeessaas, jaarsaas, sheekaas, darasaas, man istaxaa'a ilayhi sabiila, walillaahi ala nnaasi hijjul beeyti man istaxaa'a ilayhi sabiila, nama dandeeytii qabu hajjii irra dirqama godhu. Maali dandeeytiin? Dandeeytiin gadaa ufiitiin madaalamti. Gadaa dur keessa yaabbii yoo qabaatte, gaala qabaatte, farda qabaatte, namni keessaa'u naannawa biyya Arabaa jiru, namni biyya Arabatti dhihaatu, biyya baasni bahar sin dhoorkine ta baasan amma wal kee deeman tana gaala fe'atanii Nabi sallallahu alaihi wasallam Madiinarraa ka'anii Makka kiiloomeetira 500, akka nama Dire Dhawarraa ka'ee Finfinnee dhaquu jechuudha. Maali geejjibni gaafa sanii? Gaalan geejjiba namni, yaabbiidhaan geejjiba, yaabbiin deeman. Istixaa'aan maal ta'e amma yeroo sanii? Azzaadu warraahilaa jedhan, hiikkan isaa kanuma ta'e. Hadiisni azzaadu warraahilaa jeellee naga sunda jabaa ta'uu baatu ammoo hiikkan isaa sanuma ta'a. Waan ittiin yaabbattee deemtuu fi sinqii qabaatuu jechuudha. Maaliin madaalamti istixaa'aan tuni? Maaliin madaalamti? Dandeettiin tun maaliin madaalamti? Akkamiin madaalamti dandeettiin? Nam tokko hajjii danda'e ka jedhan nuti akka dur itti beeynu, namni buna dhaabee akka gaarii bunni isaa lafatti hafe, horii horsiisee horiin isaa lafa guutee, ka keessaa galee fi ka bobba'illee walii wallaale. Masii galee dureessa ajaawaa jedhaniin. Hogga dureessi kun ajaawe, miskiina, masii galaa. Maallaqa yoo ta'es as oofeechi oofee, aboo waati gaamma Rabbi sii kenne hajjii godhi jedhaniin. Aakhira jechuudha. Aboo gaa Rabbi sii kenne hajjii godhi jedhaniin. Inuu gariin moolida godhii jedhani ka hajjii godhe jee wayyaa'u beek. Shukrii Rabbii hajjii godhi jedhanii, namni kun eega quufee hajjii godhe. Istixaa'aan Rabbiin jeetun tami? Gabaabdumatti, nama waan Makka isa geessee isa galchu, tikeeta xayyaaraa qabu, waan masruufa isaa, baasa biyya san keessa yaabbatee oliin deemuu fi hoteela hanga san keessa galuu fi sharaa Mina qubatuu fi Arafa qubatu, waliigala waan walirratti dabalame kana argatee, tikeeta dhaqaa gala hanga inni hajjii godhee galu warri isaa masruufa qabaatu jechuudha. Waliigala hanga inni hajjii godhee galu warri isaa, maatiin, baatii 2 ta'us masruufa baatii 2, kiraa manaatis irraa kafalee, masruufa baatii hanga inni galu warri isaa qabaatu yoo. Akkas jedhanii bar waan see jaallu. Dan amma gaafa kana namni hajjiin itti wajjabdu ra'asal maal man dura mana ijaarachuu qaba, mana kiraa keessa ta'eetiin hajjaa dura mana godhachuu qaba. Bismillaahi, haajii ta'eetiin galee lafa deema, makiinaa xiqqoo takka illee haatu bitachuun qaba. Wanni nuti dhandhaarru kun nuutu dhandhaarraa kana kaayaa jira malee dhandhaarraan kun hiikkaa ulamaa'iin kaaye keessa illee hin jiru. Idan namni dandeettii tana argate hajjii godhuu akka qabu. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala man istataa'a ilayhi sabiila, fardaan deemtus, makiinaan deemuu dandeessus, biyyi tun biyyi gariin ta Su'uudii makiinuma baasumaan dhayxuu jira. Egaa biyyi Khaliija jedhamte amma walitti maxxanstuun baasa yaabbate. Gariin markaba yaabbatee deema. Namni amma Misra jiruu fi Suudaan jiruu fi naannoo kana jiru markaba yaabbatee Jiddatti bu'uu danda'a. Warri kun xayyaara. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana karaa godhee ilma namaa hajjii irra kaaye. Waman kafara fa inna Allaha ganiyyun alal aalamiin. Namni mataa jajjabaatee waman kafaraa kana ulamaa'iin beeki, tafsiira aayaataa kana hedduu itti rakkatanillee beeki, garaa nyaatee rakkise. Waman kafara hoggaa zaahira kana laalte nama kafaruma jaa beeki, Quraanni hajjii diduun gara biroon nama oofa jechuu. Lakkii, waman kafara, waman jahada akkana jedhan ofirraa, namni hajjii morome, lakki hajjii wanni jedhamtu nurratti hin jirtu, akkanumaan nuti Afrikaa nu cinqanii. Tokko jaarsi gaafa Hayila Sillaasee san Finfinnee tana ol dhaqee xiqqishoo nama fufurdaa kanaa fi nama wawwayyaa argee maal jee jedhani, amma namni Hawaashii gadii kun tokkollee nu ibiddan seenu jedhu. Amma sii galee maaliif azzaba jee Rabbi? Maa raafuu nyaattan jee azzaba moo maa azzaba jee? Maa raafuu nyaattan jee azzaba moo hin azzabuu, tokkollee nu ibiddan seenu jee warri azzabamu sani jee. Asii galee waman kafaraan kun garaa nyaatee nama hajjii morome jedhanii ati hundaanuu itti rakkatan. Kufri moo hajjii diduun moo diduu qofaami? Nama morome sun shakkii hin qabu. Yoo hajjiin boo nu cinqinaa, horii dila kana hajjii baasuu maaltu dirqama nurra godheemi namni juu yoo jiraate, kun rakkoo birootii, kuni khilaafa illee hin qabu. Hundaanuu hajjii dhiisuun ulfaataa akka ta'e Aliyyi ibn Abi Xaalibis ta'ee Umar bin Khaxxaab tahee, namni dandeettii qabu ka hajjii odoon hajjii godhuu dhabe, odoo dandeettii qabu, falyamut in shaa'a yahuudiyyan oo nasraaniyyan jedha. Yoo fedhe yahudaa ta'ee haa du'u, yoo fedhes nasaaraa ta'ee haa du'u, islaamuman jiin jedhan duba, islaamuman jiin. Hadiisa ta'ee dhufee hadiisatti da'iifa, hadiisatti jabaadhaami, ammoo qawli Umar, qawli Ali, qawli sahaabaa biroollee. Biyya keessa silaa nama ergeetin Umar gadaasaa nama galmeessu. Nama hajjiin irratti geesse, qabeenyi isaa hajjii gahe ka hajjiin godhin silaa gibira irra kaaya jee, leeysuu bi muslimiin jee. Islaamaa wun jedhamu namni sun jee, silaa akka gibirri irra kaayamuun godha jee, islaamaa miti jarri sun jee. Waan jajjabaa akkanaatu naannawa kana jira. Hajjiin amata Rabbiin qabu ol deemti. Gowwaa Rabbi isin hin godhin duuba waan ani isin himu. Gadaan dura Baaburrahmaa kana jiru gaafa dura naggaadeen xixiqqolleen hajjitee dhumte, nama haaji jennuun dadhabnee dhiifnee ofirraa. Alhamdulillah. Namni waa xiqqoo qabullee ni hajje. Hajjiin 7000, 8000 ture. Itti kadhataa ture gaafa san guyyaa tokko ni sheenooytan jee. Namni gaafa san marhabaa jee ni hajje hundinuu. Amma hundinuu ni jiran. Lakka amanni dhufuun hajjiin oluma deemte. Oluma deemte. Oluma deemte. Oluma deemte. Ganallee hin dhaabbatu. Maaltu oofa? Ati bishaanuma kana magaalaan bitadhe jettee yoo dhayite, guyyaa dura waa bituu eegaltee fi har'a yoo walin laalte, bakkuma san jiraa wanni magaalaa bitan? Tokkollee bakka san hin jiru. Kanaatu oofa. Hajjii gizee garii namni qalbiin qabu majlisul aalaa kanaan nutti ol kaasee faa yaada namni jiru. Mee waa isinii ibsa. Miskiina. Miskiina, namni garii qalbii qabu beeku. Majlisul aalaan wanni hajjii jedhan harka isaan jirtu. Hajjiin ministeera Su'uudii qaba. Seera achirraa bahu qofa guuttee nama kee fidatuudha malee ati. Waa ol baasuu, waa gad buusuu, abbaan fedhe biyyuma abbaa fedhetu teenye tana qofaame. Ammoo biyya hajjiin ejensii harka jirtu, ejensii waldaya nama hajjisiisu harka jirtu, naggaadee waan ta'eef jarri suni ol fuudhuu ni danda'a. Ammoo majlisni qaama tirfii barbaaduu miti. Qaama tajaajila hawaasaa kennu, ejensii naggadaatii miti. Kana haala jiruu jireenyaa, haala nyaataa dhugaatii, haala hoteelaa, haala makiinaa, haaluma kanaatu ol ka'iinsa sun ol ka'uutu maallaqa ol oofa. Tokko immoo rakkoo doolaarri ol deemee maallaqni keenya gad deemuus sababaa sanirraa tokko. Amata baranaa kana hanga amma hajjiin jirtu ka himaa jiran 700 fi qarshii 40 irra jira amma. Amata dhufu 1,500,000 ta'a yoo fedhe. Namni Rabbii waa har'a sitti beeku waan hajjii si geessu waajiba Rabbiiti, hajjiin hajjii dhaquu qabda. Hajjiin qaalomiinsa ol deemu wajji madaaltee waajibni sirratti hafuun bareedaadhaa miti. Kuni namni hundi itti yaaduu qaba. Gadaa dur dabree jira. Namni amma fedhii hajjillee nama keessaa dhumaa dhufte. Namni dur hawwii qaba. Horii horsiisu hajjii niyyata. Buna dhaabu hajjii niyyata. Buna kana ittiiniin hajja je'ee boollo qotee dhaabee ittumaan hajja duuba, ajaa'iba Rabbi. Niyyaa dheertu laal, bunni kun yoo xiqqaate amata jahaa torbatti firiin isaa guuramti. Igalee akka amma shanyii filamtuu fiffidan kanaa miti. Amata hanga san eeggatee gariin namaa wama harka isaatiin beeku dalagee, gariin koofiyaa dhawee koofiyaa faa tolchee nama hajjelleen tuulaa beeku. Ka miilan yaa'ee asiin Yaman kanaan hajje manguddoon ammallee hambaan sun duniyarra jiraachuun numa mala biyyuma teenya tana keessatti. Miilan yaa'ee baatii shanii jaha achi deemee hajjii fixee ilmoo takka gara dhiisee biraa deemee hogga inni gale ta miilan deemtu itti galu lakkoofsan qabu. Amatuu numa deema, as deemu baatii 6, achi deemu baatii 6, yoom ganda taa'uun tuula ture abboonni kanaa. Namni odoo hajjumaa booyu hoggaa bakka walgayii walgaye, bakka salawaata walgaye oduma boowu manguddoon ijji badde lakkoofsan qabu. Yaa Rabbi, oduman kaabaa ijaa hin agarre hin ajjeesin, takkitumta du'aa naa godhaa kaju lakkoofsan qabu, akkasit dhume. Abbaan Rabbi geessis dhaqee oduma hawwuu dhume. Hawwiin jara sanii bilaashiimi. Rabbii keenya biratti hawwiin sun bilaashiimi. Amma gadaa nuti jirru kana fedhii hajjii wanni jedhanillee garaa namaa keessa hin jiru. Dubbiin hamaan dubbii kanaa beeku. Jaalalaa fi hawwiin sun وإذ جعلنا البيت مثابة للناس, bakka namni itti deddeebu Rabbi taasise. Nabi Ibraahim eebbise, فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم, qalbii namaa ka gara jiran as kaayee kana hawwitu yaa Rabbi taasisi jee. Du'aayin suni haalli amma keessa jiru kana hundaa'uu laaffise. Kanaaf xiyyeeffannaan gorsaa, xiyyeeffannaan barsiisaa waan kanarra kennamuu qaba. Ruuhin, mimooriin hajjii akka nama keessatti deebitu, mimooriin baatee tun akka deebitu tattaaffii godhuu barbaachisa. Kun egaa eegan hagana jee, kun hundi waan xiyyeeffannaa itti kennuu barbaachisan. Akka Dirre Dhawaattis akka biyyoota hundattis kanaatu deemaa jira. Hajjiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin keenya hajjii tana dirqama taasise. Walgayii guddoo dachii Makka irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bakka hajjiin itti taasifamu taasisu waan ilmi namaa godheemi kun. Waan Rabbii keenyaati. Walillaahi ala nnaasi hijjul beeyti man istataa'a ilayhi sabiila wa idh bawwa'naa li Ibraahiima makaana albeeyti. Hajjiin beeki sunnaa Nabi Muhammad qofaami, sunnaa ambiyootaati alayhimu salaatu wassalaam. Waan Nabi qofarratti eegalameemi. Ambiyoonni hundi hajjaa ture. Bakki hajjanis tanuma ture beek. Ka'annii anzuru ilaa Muusaa idha inhadara fi hadha alwaadi yulabbii jee Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadiisa ni beeytan Bukhaariin. Akka waan har'a laalee arguun naf fakkaata Nabi Muusaan waadi al-Aqiiq jedhanii laga kana keessa labbeeka jechaa isaa ol deemu akka waan amma laalee arguun naf fakkaataa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gandi kun hajjamaa ture Nabi duraas. Qureeshiin Gadaa Nabi Ibraahiim hajjamaa ture. Wa'azzin finnaasi bilhajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin amiiq. Rabbiin hoggaa Nabi Ibraahiim, aleyhi salaam, Ka'baa jaaree irraa raawate hajjii labsi je'een. Labsi je'ee bar hajjii. Yaa Rabbi wamaa yablughu sawtii jedhan warri tafsiira godhu namaaf bareechan akka gaariitti dhama itti godhan. Yaa Rabbii kiyya sagaleen tiyya eenyu dhaqqabdi jeen. Yaa Ibroo Alayka alnidaa'u wa alayna albalaag. Ati wanni sirra jiru Ibro numa lallabi ati. Ka dhaqqabsiisu nuyi. Nu dhaqqabsiisa ati numa lallabi. Ibraahim gaara horee ayyuha nnaas inna Allaha kataba alaykumul hajja fahajju. Sagaluma mikrifoona diimi beek. Sagaluma nam tokko ala kana dhaabbatee lallabu. Rabbiin hajjii dirqama taasise hajjaa jee falabbaa kullu man alaa wajhi al-ard namni duyda dachii gubbaa jiruu fi dabree inumaa ka duyda haadha abbaa keessa jirulleen labbeeyka jee janfirra warri Rabbi hajjii isaa qoode lallaba saniini gadaa Nabi Ibraahim sanirraa lallabame hajjamaa ture. Qureeshiin jidduu sanatti hajjii laayxee, xawaafa balleeysitee, labbeeykaa balleeysitee, wuquufa balleeysitee, Muzdalifa dhaabbataa, xawaafatti waan xawaaftun balleeysitee, Ka'abaa balleeysitee, lan yanaala Allaaha luhuumuhaa walaa dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwaa minkum. Laa yahujju ba'da al-aami mushrikun walaa yaxuufu bilbeeyti uryaan. Nabiin labsii taasisee alayhi salaam hajjii Abii Bakrii san keessatti sirreeysee hajjii kanarraa mayxee fi lakkooysa amataa maqee fi baatii dogoggoramtee fi hunda isaa karatti deebisee hajjiin akka Rabbiin amantii ajajetti deebite, akka dur ambiyaan beeku sanitti deebite jedhe. Rabbiin nurra godhe. Bakka amma beeytiin itti ijaarame tana nuutu Ibraahimii hime jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Wa idh bawwa'naa li Ibraahiima makaana al-beyt. Bayyannaa li Ibraahiim beeytiin bakka itti ijaaramu tana Rabbi Nabi Ibraahimiif himeefi ajaja Rabbiitiin bakka san irratti Ka'abaan amma jiru kun jaarame jechuudha. Hajjiin waan akka tuuristii jedhanii miti. Yeroo garii namni hoggaa afaanii jechi tokko tokko isa ba'u tuuristii bakka gartee daaw'ii wahii akkasii miti. Hajjiin ruknu min arkaanil islaam. Namni hajjiidhaan akkas jee nama islaamummaa tuqe jedhama. Ruknu min arkaanil islaam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa taasise. Inna awwala beeyti wudi'a linnaasi lalladhii bibakkata mubaaraka bakka itti hajjanis isaan godhe. Numa danda'a Rabbiin biyyuma takka hajjaa jechuu numa danda'a ture. Laakiin Makka filatee bakka filatamtuu san akka hajjan taasise. Hajjiin roga Islaama irraa tokko nama danda'e irratti. Walillaahi ala nnaasi hijjul beeyti man istataa'a ilayhi sabiila. Buniya al-islaamu alaa khamsin shahaadati an laa ilaaha illallah. Hadiisa kana keessa hajjii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa taasise. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayyuhan naas inna Allaha kataba alaykumul hajja fahajju. Afii kulli caami yaa Rasulallah namtichi tokko. Rabbi hajjii dirqama godhee hajjaa jennaan amatuu moo yaa ergamaa Rabbi lakki. Silaa ee jee dubbiin numa taati lakin alhajju marra waajiba umritti yeroo takkaa jechuudha. Waajiba halkanii fi guyyaa sa'aa 24 keessatti yeroo shanii salaata janiin. Waajiba amata irraa nutti deebi'u baatii takka eeggatee soomana janiin. Zakalleen akkuma kana waajiba sanirraa. Waajibni umritti yeroo takka hajjiidha. Alhajju marra. Hajjiin yeruma takka. Wanni sanii ol dabre immoo sunnaadha jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanuma umraa dhaqee kana sunnaa akkasii sii lakkaa'amu. Umritti waajiba yeroo takkaa jechuudha. Maal jedhaniini ibaadaa umriidhaa jedhaniin. Umrii tantee ifaajjee carraa san yeroo takka argatta jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkas taasisee. Hajjiin tuni mee qaceellottiin ijoolleen tun qaceellotti waan an amma ji'uu deemu kana qaceelloo na dhaggeeffadhaa. Isin amma waa nama guddaami, nama dubbiin isin jalaa badduumi, boodas isinin gaafadha. Sigalee amma namni amma as na dura gattaa'e kuni hogguma an isin hiike gad lakkifamtan isin amma. Yoo waan an isin hin hiikin bahuu dandeessan mana kanarraa. Qurxii beekaa waan ijuu dhaggeeffadhaa jiru. Amma sigalee mu'azzin qalaw qalaw jiru yoo jiraate gizeen ittiin jiru. Miskiin amma sigalaa. Waan an amma jiru deemu qajeeloo dhaggeeffadhatu. Kunuu hajjirraa barnoota tokko jechuudha. Ni barsiiftallee ni dabarsitalleedha. Eenyuuf hin jedhani beektaa? Sheekota biratti waan xixiqqoo, naafi isin biratti immoo wanni na naasa'utu waan jabduudha. Mazii galee naafi isin biratti waan jabduudha. Hujiin hajjii tuni ulaagaa qabdi jedhan hajjiin. Bakki jabduun namni bayaanfatuu qabulleen kana duuba. Hajjiin tuni ulaagaalee yoo isiirraa wanni takka hafte hajjiin hin taane. Ulaagaa yoo isiin hafte hajjiin hin taanetu jira. Waa gari immoo waajibaata jedhanii yoo isiin hafte hajjiin numa taati, ammoo dirqama wahiin wal'aanuu qabda ati waan san. Kana yoggaa akkan laalle, arkaana hajjii yogga jedhan, ulaagan hajjiin isii malee hin taane afur jedhan. Afran tana ka katabus katabi, ka dhaggeeffatus dhaggeeffadhu. Ilmi jechuma isiin darsuma namni baratu jechuudha. Roga afur jumhuura ahlil ilmi biratti ulaagaa afuriin hajjiin qeebalamte. Ulaagaa afur tana keessaa takkaafnaan hajjiin baranaas jalaa badde, ta dhuftu rabbi si haa qunnamu. Masii galaa ka gaarii manguddoo hedduun jaarsi guyyaa silaa namni deemee Arafa dhaabbatu Ka'abaa tana jala qullaa arge namtichi duuba. Inni hin dhaynee bar Arafaa hin dhayne, asuma jira bar. Ka'abaa akkanuman laalee namni tokko ka xawaafu hin jiru. Har'a kophaa sirgadhee miijee jedhan duuba. Duraan namaan rakkisaa tureemi. Naafii si har'a kophaa sirgadhee jee xawaafuma kanatti oole inni. Hajjiin Arafaa dabarte isa. Hajjumtunuu kuttee bar, hajjiin hin jirtu bar. Roga afran sanirraa tokko yoo hafe hajjiin namaa kan taane. Ka duraa maali? Ihraama jedhaniin, hajjii hidhatuu jedhaniin. Maal jedhaniin sun? Niyyatu dukuuli fi nusuk, ibaadaa hajjii jedhan tana keessa seenuu. Akka amma salaata Allahu akbar hin jennu. Akkuma salaata hidhannaa Allahu akbar jennu kana hajjii keessa niyyannee nusuka hajjiidhaa, ibaadaa hajjii eegaluu tana ihraama jedhaniin, hidhatuu jedhaniin. Masii galee akkuma salaata hidhannu kanatti hidhatuu tana. Hidhatuun tun yoo nama dabarte wanni hajjii jedhan hin jirtu. Masii galee maka tokko ka duraa isa kana hidhannaa jedhaniin. Maaliif? Innamal a'maalu binniyyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Hujiin nuti hojjannu hundi, wanni hujii aadatii fi hujii ibaadaa adda baasu niyyaadha. Hujii nuti hojjannu tana aada fi ibaadaa wanni adda qoodu niyyaa teenya tanaatu adda qooda. Niyyaa tana qabaatuu barbaachisa. Niyyaan tuni isin dhoorgine usallii beek. Usallii dhoorkine Allahu akbar hojaa Rabbiin hin beeku, Rabbitti himtaa jennee. Isin amma lafa nagayaa dhufte ijoolleen tuni usalluma irratti waan nuti manguddoo goone Rabbuma tokkicha beekan. Waan ati salaatuu deemtu Rabbiin hin beeku adeeroo jenne, namni rahmata waliin godhu hedduu manguddoo goota tokko dhaabne galee ati magriba salaatu akka deemtu hin beektu adeeroo, Rabbiin hin beeku maal itti himu jirtu. Egaa afaan Arabaati malee barama wanni ati qara'aa jirtu ani niin salaata magriibaa raka'aa 3 qiblatti fuula deebi'ee Rabbii kiyyaa jecha Allahu akbar santu irraa Allahu akbariidha. Haasawa ati haasoytu kana akka ati magriiba salaatuu deemtu Rabbiin hin beekuu jenneen manguddoo akkuma rifate. Akkasii afaanii buufne. Isin amma nama waan san itti himtanuu qabdanii bara amma dachii dhagaa jirtanii bara akkanuma akkanaafi. Hajjii biratti immoo labbeeyka hajjan, labbeeyka umraa yoo jedhan hajjii biratti humaan qabu. Basii galee falabbaa bil hajj, falabbaa bil umraa akkana hadiisni jiru waan jiru falabbaa bil hajj. Ka duraa maal jennu? Al-ihraamuun ulaagaa hajjiiti. Ihraamni si dabarraan hidhannaan. Hajjii wanni jedhan hin jirtu. Bakka sanitti takkaa deebitee ihraama san godhuu qabda malee ihraamni si dabraan dubbii birooti. Zamana qaba, zamanaa fi makaana jira jedhan. Zamanni hajjiin keessatti amma ol kaatee ati amma hajjii yoo hidhatte hin ta'uu beeku. Hajjiin gadaa qabdi, gadaa keessatti zamana keessatti hidhamtu qabdi. Amma nam tokko kophaa gabbayee labbeeyka hajja yoo ala kana jee takkaa namtichi kun fayya dhabee takkaa immoo rabbuma irra tawakkaltu jee dhiiroo jee jechuma ta'a malee umatu lakkaa'u beeku. Zamana qaba hajjiin. Zamanni alhajju ashhurun ma'luumaat. Faman farada fiihinna alhajja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fil hajj. Ashhurul baatiilee hajjiin keessatti hidhamtuu jira. Egalee amma baatii hajjiin keessatti hidhamtu Zulqiidaa fi Zulhijjaa baatiilee ashurul hajji jedhaniin tana keessatti Shawwaal, Zulqiidaa, Zulhijjaa baatiilee tana keessatti ati amma namni hajjii deemu tokko ihraamaatu na dheeratee baatii 2 3 ihraaman akkamittiin taa'a jechuma yoo sodaatuu baate Zulqiidaa keessa hajjii hidhatuu danda'a. Ammasii galee laakiin gadaan kun itti dheeratuun ni mala. Namni Zulqiidaa keessa hajjii dhaquu danda'a bara. Tamattu'a godhee baatii hangaa fi taa'ee hajjii eeggata. Ammasii galee ihraama gaafa Zulqiidaa hidhatte kanaan teessee gaafa hajjii baatii 1 fi guyyaa 10 eeguu dandeessa. Baatiin tun baatii zamana jedhanii baatii hajjiin keessatti hidhamtu. Si galee amma hajjii akkanuma baatuma argan hin hidhatan. Baatii keessa hidhamtu qabdi. Baatiin sun ta duraa maali? Shawwaal, Zulqi'idaa, Zulhijjaa kurna duraa kana jechuudha. Zulhijjaa guutuudhaami kurna gama duraa kana jechuudha. Kunuu guyyaa Arafaa dura jechuudha. Bakka qabdi immas dhangaggoo irraa hidhatuun hin taatu. Miskiina lafa galaa bakka irraa hidhatantu jira. Akkanuma Dirre Dhawaa teessee Dirre Dhawaa irraa saabbiyaanii hajjiin hidhatu. Masii galee Nabi sallallahu alaihi wasallam waqata mawaaqiita Makkatti naanneessee ihraama godhe. Warri Iraaq jihaa Iraaqii dhufu, warri jihaa Yamanii dhufu, warri jihaa gamana Madiinaa dhufu eessarraa akka hidhatu Zalhuleeyfaa fi miiqaata adda addaa Yalamlam miiqaata bakka irraa hidhatan taasise. Garii miiqaanni kun gariin isaa gara Makkaa dhiyaata, gariin xiqqoo fagoodha, kiiloomeetira 200, 150, kiiloomeetira 70. Hamma Yalamlam jedhan kun faan kun jidduma bira baharuma jiddaa kana aqrabul maal jedhaniini mawaaqiiti miiqaati jedhaniini. Masii galee bakka sanirraa hidhata. Mawaaqiita kana godheen nabiin hunna lahunna waliman ataa alayhinna mimman araada alhajja wal umra asirraa hidhatta jechuudha. Yoo bakka kana irraa hidhatuu baattee bakka kana bira ka dabartu taate sani taraatti aantu keessatti ilaalla. Bakkiti irraa hidhamu bakka kana. Zamana qabdi makaana qabdii jedhaniin. Masii galee zamana qabdii makaana. Ka duraa maal jenneen? Al-ihraam hajjii hidhatu baatii hajjii keessa bakka hajjii irraa hidhatan sanii jechuudha. Dire Dhawaa fi Dhangaggoo fi Saabbiyaanii bakka hajjii irraa hidhatan san irraa hidhatu jechuudha. Xayyaara irra jiraattus. Kalamaanii Arafa dhaabbatuu jedhanii. Arafa dhaabbatuun ruknii hajjii. Namni Arafa isa dabarte hajjiin kutte. Madii galee qajeeloo dhaggeeffadhaa akka gaariitti katabaa. Dirree Arafaa san keessa dhaabbatuu guyyaa sagalii Zulhijjaa guyyaa sagalii ta Arafa keessa dhaabbatan san. Nabiin alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Alhajju Arafa. Man ja'a leeylata jam'in qabla xuluu'il fajri faqad adraka. Halkan silaa Muzdalifa bulan kana Arafaa tana Rabbi ajaa'iba godhe. Guyyaallee dhaabbata wuquufni guyyaa beekamaa wuquufni sii kaa guyyaa kana. Halkanuma silaa namni Muzdalifa bulu kana namtichi tokko yoo Arafa keessa bahee dhaabbate Rabbiin subhaanallah akkuma nama guyyaa dhaabbatee san godheef duuba. Madii galee adrakaa kana dhaabbate. Waqtiin siidhaa yeroo aduun zawaalturraa kaasee guyyaa Zulhijjaa san hamma aduun seentuutti. Zuurii salaatiin Nabi sallallahu alaihi wasallam dhaabbata eegale. Wuquufa Arafaa ka jedhan zuhrii salaatee zuhrii fi asrii jam'ii godhee salaatee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Arafa achiraa dhaabbatee famaa zaala jedhan sahaabaan dhaabbaturraa hin deemne du'aayii godhurra hattaa garabati shamsu jedhan haga aduun seentutti jedhan. Izan alhajju Arafaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahkaam roga hajjirraa jabaan tokko Arafa. Arafaan tun nama dabru jechuun faman hasala lahu halkan silaa Muzdalifa bulan kan guyyaa sagalii Arafa oolanii guyyaa boru 10 kana Muzdalifa bulan. Hajjiin miilaan irra deeman inshallah, miilaan irra deemtan yoo Rabbi tokko tokkoo keessa nama Ka'abaa Rabbi jala dhaabbatu Rabbi isin haa taasisu. Kitaaba irratti miisiin oduullee namaan galtu hogguma deemti irra deemtee garte irra namaa bilchaatti. Faman hasala lahu fi hadha alwaqt, namni Arafa dhaabbatuu argate, walow lahzatan, yeruma gabaabdullee haa taatu, dhaqqabatiinsatti hin baane silaa ka karaa godhame isa sani Arafa dhaabbate jedhanii. Urwaa binu Mudarris jedhanii namni tokko Nabi Muhammaditti hin dhufe jedhe sallallahu alaihi wasallam. Isaa Muzdalifa jiru itti dhufe, isaa salaata subiitii gabbaye Nabitti dhufe jedhe sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii jedhe, biyya Xayyi irraa hin dhufee jedhe. Ji'tu min bilaadi Xayyi, biyya san irraa hin dhufe, farda kiyya dadhabsiise, ufillee dadhabsiise. Wallaahi maa taraktu min jabalin illaa waqaftu alayhi, gaara tokko kan asit dhiise hin jiru, irra dhaabbadhu malee jedhe. Dachii Rabbii waliin ga'e dhaabbadhee jedhe. Hallii min hajjiin, waa hajjiin tiyya akkam jee bar. Amma Nabii sallallahu alaihi wasallam dila gaara inni keessa deemee san ittuma dhiisanii maal jedhaniin? Man shahida salaatanaa haazihi, salaata subii ka amma Muzdalifa salaannu kana namni nu wajji dhufee dhaqqabate, wa waqafa ma'ana mash'ar al-haraam kana, Muzdalifaa tana nu wajji dhaabbate. Isinis bar subii salaatte haga aduun baatutti Nabiin achi dhaabbate sallallahu alaihi wasallam. Fadhkurullaha wa idhaa afattum min arafaatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haraamin kun Muzdalifaa kana. Namni kana nu wajji dhaabbate, waqad waqafa qabla dhalika bi'arafa leylan ow nahaaran, odoo Muzdalifa kana dura guyyaa Arafaa kalee dhaabbate yoo'u halkanuma san dhaabbate irraa dhaqqabate, faqad tamma hajjuhu, hajjiin isaa guutamtee jedhaniin. Bakkumarraa bilchaatte himaniif, gaara saniin baatee saniin baatee sanii miti. Wanni hajjiin itti ilaalamtu kalee Arafa dhaabbattee guyyaa sagalii san yoo'aa halkanuma 10 kana. Nama rakkatee beeke kun amma nama zimbiloo beekaa ofii godheemi. Nama rakkoon isa mudatte, namni gariin gaggabee faa halkan faa bayfata, halkan san Arafa keessa baasa. Namni fidee dhibamee akka malee ta'ee halkan san fidee Arafa. Biyyi sun wanni isiin rahmata Rabbi godheef abadan namuma ruuhiin keessa jirtu ka sosso'uu danda'u akka hajjiin isa dabartu hin godhantu. Fe'anii ambulaansiin fidanii halkan san taa'ullee akka keessa ba'u godhantu, akka hajjiin isaa duraan banne. Rabbi jazaa isaaf nama galee Rabbiin cufa nama hajjiif manaa ba'e Rabbi musiibaa takka illee isan tuqin. Namni hedduu minbara irra ogga dhaabbate hujjaajaaf du'aayii godha, walil hujjaaji wal mu'tamiriin, yaa Rabbi nagayaan galchi jedhanii duuba. Arafa akkasitti dubbiin sii jabaadha. Arafarraa bakkuma Rabbi raaree Arafaa jedhan dhaabbata. Wanni gaara tokko irratti ol deemi, gooroo takka irratti ol deemi, namumaatu godhate dhagaa gurguddaa ilaalanii gubbaa ba'uu gaara. Kuni waan namni dalage. Raaree Arafaa sanirraa daangaa jira, huduuda Arafaa keessaa bakkuma Rabbi si qunnamu. Bakkuma san dhaabbata. Nabi waqaftu haa huna wa Arafatu kulluhaa mawqifun. An hunoo asin dhaabbadhe ni gartanii sahabaa kiyya jedhe. Arafa hundi bakka dhaabbatanii jedhe. Akka ummataaf bal'isan. Ummata miliyoona meeqan gara isaan gaafa isaanii 100,000 isaanii wajji jira guyyaa isaa hajjatu akka lakkaawanitti. Nama 100,000tu isaanii wajji hajjii isan godhe. Namuma baasni lama fuudhu jechuu bar kun amma akka ammaa xayyaaruma lamaa sadii fuudha jechuudha. Amma miliyoona ta'e namni hoggaa dhufe fuula dura akka shari'aan namatti hin rakkanneef ani amma sahaabaa kiyya hunoo asin dhaabbadhee mii ni gartanii mii jedhan. Wa Arafata kulluhaa mawqifun jedhaniin. Wa nahartuhaa huna wa Mina kulluhaa manharun jedhaniin. An amma asittiin qaleemi Mina, raareen Minaa hundi bakka itti qalanii jedhan. Bal'isa namaaf godhan. Kalamaanii maal jenne ulaagan? Maal jedhan? Arafa dhaabbatu. Namni Arafa guyyaa Arafaa san hin dhaabbatin, halkan Arafaa san illee waa xiqqollee irraa hin dhaqqabatin hanga fajriin bahutti hajjiinsa an afaan kiyyaan hin jiru, hajjiinsaa hin jee. Anaa isin ijaa hajjiinsaa gaafuma Rabbi beeku tun hin taane jechuudha. Li'annahu roga hamaatu keessaa hafe jechuudha. Sadaffaan. Xawaaful ifaadaa jedhanii xawaafa eega Arafarraa deebi'anii. Maaliif ifaadaa jedhaniin? Eega Arafarraa deebi'an xawaafama. Kuni roga yoo'uu gartee ulaagaa hajjirraa tokko. Summal yaqduu tafasahum walyuufuu nuzuurahum walyaxawwafuu bilbeeytil atiiq. Masii galee xawaafni kun xawaaful hajji jedhaniin. Xawaafni amma dura dabre xawaaful quduumi illee ni jira, ka umraa ta'u illee ni jira. Kun immoo xawaafa hajji irraa hoggaa deebi'an, Arafarraa deebi'an xawaafan. Eenyufi? Nama mutamatti'ee jedhaniini. Nama ihraamni isaa tamattu'a ta'e. Namni immoo ihraamni isaa hajjii fi umraa waliin hidhate, yoo'aa hajjii qofa hidhate, guyyaa Makka seene san yoo wanni godhe, maal jettaniin, xawaafa godhe, beeyna Safaa wal Marwaa godhe, inni hin hiikkanne beeyte, xawaafni isaa kuni xawaafa isaaf laalamu jechuudha. Xawaafni ifaadaa keessaa hafnaan hajjiin namaan jirtu. Waqtiin isaa yoom? Xawaafni kuni waqtiin isaa Arafa dhaabbattee, Muzdalifas dhaabbattee, gara Makkaa as deebitee goota. Tartiiba eeguunis dirqama bakka kanatti. Masii galee akkas jedhaniini. Sadaffaan maal jenneen? Xawaaful ifaadaa jedhanii xawaafa eega Arafarraa deebite. Guyyaa amma Arafarraa deebinu kana Muzdalifa bullee, achirraa dhufnee Jamratul Aqabaa darbannee, ka rifeensa gabaabsus gabaabsee, ka waa qalus qalee, gara Ka'abaa deemnee xawaaful ifaadaa goona. Xawaafni kun rukniidha. Har'a godhuun, guyyaa har'aa kana godhulleen dirqamaa miti. Akka dandeettiiti. Ammoo hafuu hin qabu. Yoo inni hafe hajjiin hin jirtu jedhaniin. Afraffaan as-sa'yu bayna as-safaa wal marwaa, inna as-safaa wal marwata min sha'aa'irillah. Dur Qureeshiin hajjii baballeessitee bobbocoltee taabota wayii Safaa fi Marwarra taabota wayii keessee, Marwarras Safarras taabota keessee, yeroo Safaa fi Marwaa deeman kana, yoggaa as gamana deeman taabota kanaaf deeman, yoggaa achi deeman taabota Marwa jiruuf deeman. Jidduu tanatti laaqinni kun dhufe. Yoggaa hajjiin dhufte, sayaa ergamaa Rabbii, nuti waan kana dur taabota keenyaaf deemaa turre, duuba irra ibaadaa Rabbiitiin wajji wal fakkaate malli maal jennaan, inna Safaa wal Marwata min sha'aa'irillah, faman hajja albayta aw i'tamara falaa junaaha alayhi an yaxxawwafa bihimaa. Lakki, kuni min sha'aa'irillaahi, Qureeshiitu jallisee taabotachi kaa'e malee kuni karaa Rabbiiti, mallattoodha, kanaafuu ja'anii sirreeysan. Nabi sallallahu alaihi wasallam beeyna Safaa wal Marwaa kana ar'a deemuun, amma isinii galee, beeyna Safaa wal Marwaa kana ar'a deemuun kun hajjiidhaaf kareefu mutamattee jeesun isa kana. Hajjiidha fi beeyna Safaa wal Marwaa deemuun dirqama ture jedhe. Inna Allaha kataba alaykumus sa'ya fas'uu. Hadiisa Abdallah ibn Abbaas baase, Imaamul Albaaniin jaami'a keessa fide, Rabbiin dirqama isinirra taasise. Hadiisni kallattiidhaan sa'yii dubbatu isa kana. Rabbiin beeyna Safaa wal Marwaa deemuu dirqama isinirra taasise, deemaa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ufiillee inna Safaa hogga xawaafa fi fixan, inna Safaa wal Marwata min sha'aa'irillah, nabda'u bimaa bada Allahu bihi jee gaara Safaa koranii eegalan Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Aishaan maal jette radiyallahu anha wa ardaaha? Xaafa Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam wal muslimuuna jette. Beeyna Safaa wal Marwaa nabilleen deeman gadaa ufi, muslimtoonnilleen isaan wajji deeman, san boodallee deeman. Maal jette duuba? Achirraa karaa taate beeyna Safaa wal Marwaa. Fal'amri maa atamma Allahu hajja man lam yaxuf beeyna Safaa wal Marwaa. Rabbiin nama hajjii beeyna Safaa wal Marwaa nama hin deemin, Rabbi hajjii isaan guutin jette Aishaan. Izaan amma waa meeqa lakkoofne? Ka duraa hidhatuudha. Ka lamaanii Arafaadhaaf. Sadaffaan xawaafu ifaadaa. Afraffaan beeyna Safaa wal Marwaa deemu. Katabdanii mi hanga kana? Ruknii hajjiiti. Wanni kunirraa tokko hafnaan hajjiin badde. Deebi'anii amata dhufu yoo Arafa dhaabbattee akkasii wal'aante malee falli hin jiru. Li'annu arra irra deebi'ulleen hin ta'u. Akka itti deebi'anilleen hin jiru. Kana asitti irraa baane. Fahaadhihi al-arkaanu al-arba'a, ulaagan afran amma lakkooyne tun, ihraama hidhatuu, arafa dhaabbatuu, xawaafa ifaadaa, beyna safaa wal marwaa deemuun, laa yasihu biduuniha al-hajju, jara lamaan kanarraa tokko hafnaan hajjiin sirrii hin taatu. Wanni isa qoybulleen hin jirtu. Wanni biroo fala qoybanii qabdu tun qoybuu hin taatu. Utubaan mana kanaa kun amma kun yoo jige qoybuun ta'uu bara. Haarawatti utubaa kana bakka deebisuu qabdu. Hajjiinis akkasan taati jedhan. Ammoo tartiibninis dirqama jedhan. Ihraama gootee Arafa eega Arafa dhaabbattee ihraama godhuun ni ta'a. Tartiibni kunis dirqama jedhan. Ihraamni dura dabree Arafa dabartee muzda wanniin xawaaful ifaadan itti aanee sa'yiin itti aana. Akki tartiibni kaame kanarraa wal bira kuchiisuunis hin ta'u. Masii galee hidhannaa booda Arafa dhufte. Arafa booda xawaaful ifaadaan dhufa. Xawaafa kana booda sa'yiin dhufti. Kanas eeguun dirqama janiin. Kalamaanii gabaabsinee odoo namni hin muddamnetti gabaabsinee kalamaanii waajiba hajjii jedhaniin. Ka dabarsine ka maal jennee maqaan isaa? Arkaana jenneeni yoo ulaagaa kun immoo dirqama jedhaniini amma wanni lakkaa'uu deemu. Dirqama hajjiiti kun. Dirqamni kun maal jechuu gabaabduutti? Dirqamni kun waan isa dhiisuun hin taane, yoo dhiisan ammoo sababaa inni hafuutiif hajjiin hin banne, wanni qoybaniin ammoo dirqama taatu jechuudha. Wahii wal'aanan isa kana. Suphuu jechuudha. Ammasii galee ni suphan. Warri dabre sun hin suphamuu beek. Kun suphamuu taya. Kana ni laalla maqaan isaa maali? Maali kun? Ihraamu al-ihraamu min al-miiqaat. Bakka nabiin keenya karaa godhe sanirraa hidhatuun waajiba. Bakka godhamtee jiraa mi reefu hin dubbanne? Bakka godhamte sanirraa hidhatuun waajiba. Namni tokko odoo hajjii hidhatii yoo bakka san dabre hoo deebi'ee hidhatuu qaba. Achi deebi'ee ihraama godhuu qaba. Yoo deebi'uun isaa mijjooyne yoo Amma sii galaa qajeeloo dhaggeeffadhu. Yoo deebi'uun hin mijjoone yoo namticha kanaaf yoo deebi'uun hin mijjooyne hajjiin namticha kanaa sababaa sanii jechan haftu waajiba wanni kun karraa hafe waajiba kana hoolaa tokko yoo re'ee takka qalee bakka san supha jechuudha. Amma sii galee hanga bakka irraa hidhadhu jedhan bira dabre san supha jedhanii. Maal jenneen ka duraa? Nama odoo hajjii hin hidhatin maal jette? Miiqaata bakka irraa hidhatan bira dabre jechuudha. Taakka ji lakkaawu. Waajibni duraa maal jenneen bakka irraa hidhatan bira nama dabre jechuudha. Kalamaanii Arafa dhaabbatu haga aduun seentutti. Waajibni silaa maali? Hanga aduun seentu Arafa dhaabbatu. Odoo aduun hin seenne yoo deemne nam tokko ka'ee haa gaddaafaa tokko. Masii galee namtichi gaddaafaa tokko. Osoo aduun hin seenne Arafarraa bahe. Deebi'ee aduu seensisuu qaba. Yoo odoo hin deebi'in yeroon sun kutte yoo waajiba balleesse jechuudha. Waajiba balleesse kana ni suphama waajibni kun. Hajjiin sababaa isaan baddu waajiba kana re'ee wahii hoolaa wahii qaluudhani suphan jedhanii. Masii galee haga aduun seentutti dhaabbatu kana. Sadaffaan Muzdalifa buluudha. Muzdalifa buluunis waajibaa beek. Hoggaa fa'idaa afattum min arafaatin fadhkuru Allaaha inda al-mash'ari al-haraam guyyaa hujjaajni samii Rabbii jala bulu yoo jiraate ka isa gubbaa wanni takka hin jirre guyyaa Muzdalifaati. Guyyaan cufti namaa wal qixxaatu. Arafallee ban namni sharaa jala oolaa bara. Halkan sii fi samii jidduu wanni takka hin jirre halkan Muzdalifaa kana. Dachirra ciiftee samii ol laaltee garta urjii lakkooyta teesseetu masii galee subhaanallah halkan gabroonni rabbii itti wal qixxaatu yoo jedhan halkan Muzdalifaa sanii masii galee kaartoona yoo argatte sitti nafne kaartoona dhagaa sanirra kaayattee hanga sii bari'u ciiftee subii salaattee hogga aduun achiin ifte Aduun lafti diimatte aduun ba'uu kaate achirraa deemta. Muzdalifa buluunis maal jedhaniin? Waajiba jedhaniin. Nabiitu bule waqaala lita'khudhuu anni manaasikakum. Hajjii teessan narraa baradhaa jedha. Hadiisni kun waan hajjii jedhamu keessatti hadiisa jabaadha. Khudhuu anni manaasikakum jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namoota lallaafalleef hayyama godhan. Dubartii dadhabaa fi jaarsa dadhabaa fi nama dadhabaa Eega halkan kun walakkaa dabree. Halkan amma Muzdalifa bullu kun sa'aa 6 eega dabre nama lallaafaa hayyama godhaniif jedhan. Abdallah ibn Abbaas akkas jee, Nabiin na lakkaawee maatii isaa, warra isaa, warra maatii qabaamii, namni maatii nabirraa lakkaawama. Inni Abdallaan kun maatii ufii dadhaboo maatii ufii keessan na lakkaawee, Muzdalifarraa halkan deemnee Jamratul Aqaba odoo namni nutti hin dhufin dura darbanne jedhuti. Namoota lallaafaa, manguddoo namni tirsu, namni dulloo beerada dadhabaan deemu eega halkan walakkaa dabree rukhsaa godheef nabi. Rukhsaa godhuun kun nama danda'u irratti dirqama jechuu ta'e. Magartee Aishaan akkana jette, Ummi Salamaa, nabiin sallallahu alaihi wasallam Ummi Salamaadhaaf hayyama taasisee deemtee odoo Jamratul Aqabaa, odoo fajriin hin bahin dura Jamratul Aqabaa darbattee xawaaful ifaadallee gootee jee. Ummi Salamaan nama guddaadha, nabiin fuudhan sallallahu alaihi wasallam. Gaafuma kana waa Aishaan faan isaanii wajji jiran jechuudha. Ummi Salamaaf hayyame malee Aishaan amma hadiisa kana odeessitu isaanii wajji jirti jechuudha. Beerri danda'uun miknaata baasanii namni hundi dubartiin wajji jira jedhanii wanni dheessullee mii beek. Dubartii dadadhabduu jechuudha. Akkanuma da'afaa jedhaniin. Akkasii warra dadhabaa keessatti na lakkaawee je. Meeqarra jira? Sadaffaan maali maqaan isii? Namuma tokko tokko lakkaa'u jira, namni kun ni usee bara. Wal jalatti ija qabatuun hin jiru beek. Wal jala dhokatanii ba'uu wanni jedhan jiru. Sadaffaan mee maaliin? Miskiin. Wallahi jabaattanii jirtan. Badhaasa sheeggaalii isinii kenna. Akkatti kennu isaa beeka. Du'aa isinii godha. Masii galee namni dadadhabaan kuni dubartii, ijoolleen, warri rakkoo kana keessatti dadhabaa, jaarsi dullechi halkan silaa Muzdalifa bulan kana eega halkan walakkaa dabree deemee Jamratul Aqabaa darbatee xawaaful ifaadallee deemee zahmaa jala, rakkoo san jalaa bahuu danda'a jedhan. Abdallah ibn Abbaas akkas jedhe hadiisa keessatti. Kuntu fi man qaddama an-nabiyyu sala fi da'fati ahlihi min Muzdalifa ila Mina. Afraffaan Mina buluu jedhan, ayaamu tashriiq san. Ayaamu tashriiq san Mina buluun waajibaa beeku. Guyyaa 3 eega xawaaful ifaadaa xawaafnee guyyaa 3 achi deebinee Minan bullu, guyyaa Mina, ayyaamu Mina jedhaniin, guyyaamu tashriiq ka jedhan san. Ayaamu tashriiq san Mina buluun waajibaa jedhan. Nabiin achi bulaniit litaakhuzuu annii manaasikakum jedhan. Adeera isaa Abbaasiif waan inni bishaan zamzamaa nama obaasuuf ati hayyama sii godhee deemi jedhaniin. Hayyama abbaan shari'aa godheef malee namni biroo buluun dirqama jechuu ta'e. Afraffaan halkan sadeen Minaa san Mina bulu. Yoo guyyaa lamatti faman ta'ajjala fi yawmayni falaa ithma alayhi. Halkan 2 immoo dirqama buluu qabda, waajiba, yoo balleessite adabbii isaa gad deemnee finna. Shanaffaan Jamratul Aqabaa darbatuudha guyyaa iidaa san. Min waajibaatil hajj. Guyyaa iidaa boolla takka qofa darbanna, yawman nahri Jamratul Aqabaa jedhaniin. San booda boolla sadeen tartiiba eeggatanii darbatuun kun maal jedhaniin? Waajiba hajjii jedhaniin. Rabbiin wadhkurullaha fi ayyaamin ma'duudaatiin faman ta'ajjala fi yawmayni falaa ithma alayhi waman ta'akhkhara falaa ithma alayhi liman ittaqaa. Wadhkurullaahin sun tana boolla darbatuun zikriif jedhanii bar. Wa innamaa ju'ila xawaafu bilbeyt wa bisafaa wal marwa wa ramyul jimaari li'iqaamati dhikrillaahi jedhan Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bayna xawaafni wanni godhameef, bayna safaa wal marwaa deemuu wanni godhameef, boolla darbatuu wanni godhameef Rabbi faarsuufi. Bakka kan hundatti Rabbii faarsama. Oga boolla darbatu Allahu akbar jedha. Yusabbihu ma'a yukabbiru ma'a kulli hasaatin. Dhagaa torban hunda wajji Allahu akbar jedha. Zikrii Rabbiitiif godhame. Wahichitti ari'anii sheeyxana dhawanii maarroodha. Sheeyxaanni as irra jira moo Makka irra jira? Namni sheeyxana quu barbaade gaara kana ol bahee haa quutu. Ammas galee wanni darban sheeyxanaa miti. Zikrii Rabbiiti. Li'iqaamati zikrillaahi. Boolla akka darbatan sheeyxaana darban jedhanii namni gariin akkasii yaadallee akkasitti illee walii himan. Walillee himanillee walillee rom'ee rom'ee dachii tana ibidda raphee irraa rifatta akka inni godhatu miskiina. Ammas galee maaliif xawaafni godhame? Beeyna safaa wal marwaa maaliif godhame? Boolla darbatu li'iqaamati zikrillah. Shanaffaa maal jenna? Yoo waa gabaabsuu min waajibaatil hajji irraa kun hoggaa boo Jamratul Aqabaa darbannee booda rifeensa takkaa haaduu takkaa gabaabsuu, Nabi sallallahu alaihi wasallam warra haadeef hoggu sadii du'aayii godhee, warra gabaabseef yeroo takka godhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Torbaffaan xawaaful wadaa jedhaniin, hoggaa hajjii xumuran xawaafa dhaammannaa ka Ka'abatti dhaammatan. Dur sahaabaan hoggaa hajjiin dhumte bakkuma jirruun fe'annee deemna jedhan. Nabiin sallallahu alaihi wasallam aakhirri wanni isin itti dhaammattanii Ka'abaa haa ta'uu jedhee xawaaful wadaa irratti godhe. Dubartii xaaharaa dhabde qofarraa ruksaan godhame malee namoonni hundi aakhira bakki ati itti dhaammattu Ka'abarraa baate gama xayyaara keetii deemta. Kasi galee Ka'abaa xawaafarraa hogga baate gama fe'atiinsaa deemta. Waan xiqqishoo wayiitiif jecha yoo haaja haga namni guutamu haga namni dhufuuf akkana booda aante malee achi booda gara biroo deemuu hin qabdu. Bakki ati dura itti dhaammattu Ka'abaa ta'uu qaba. Xawaaful maal jedhaniin? Xawaafa dhaammannaa jedhanii xawaaful wadaa jedhaniin. Kunis waajibarraayi. Umira annaasu an yakuuna aakhiru ahdihim bilbeeyti illaa annahu khuffifa anil haa'idi jedhe Abdallah ibn Abbaas. Meeqa lakkooyne amma? Ka duraa maali? Ani immoo kitaaban laala isin afaaniin himtan. Egaa namarratti nama eeguu mi'an. Ka duraa bakka hidhatuun ajajamerraa hidhatuu. Ka lamaanii karaa dhaabbachuu qofaa migaa. Hanga aduun seentutti. Arafa dhaabbatummaa ruknii dha'uu bar. Waajibni hanga aduun seentutti. Amma sii galee haga aduun seentutti. Hayyee, sadaffaan Muzdalifa buluu. Ee miskiina wallahi. Amma sii galee nama da'iifa, dubartii laaftu da'iifatii fi dullootaa fi kanaaf malee jechu san ruksaa godhameef. Amma sii galee afraffaan Mina ayaamu tashriiq guyyaa sadeen san Mina buluu. Maali kun? Waajiba hajjii. Shanaffaan boolla guyyaa duraa jamratul aqabaa, guyyaa sadeen itti aanu immoo boolla sadeenuu darbachuu. Aboo, jarri jabaatee jira sheekh. Jahaffaan rifeensa haaduu yoo waa gabaabsu. Miskiina wallah. Torbaffaan xawaafa wadaa jechuun maal jechuun? Xawaafa Ka'abatti dhaammatan jechuudha. Wahaadhihi amma dhageeffadhu qajeellotti. Am dubbiin asi. Wanni dila akkasii lafaanuu sun bakka kana mataa hidhuu deemna amma. Madii galee tun akkasi jalan dabarre. Wahaadhi anillee loqodeetiin hiika afaan Oromootti. Loqodee afaan Arabaatiin loqodee afaan Oromootti hiikan. Maaliif akka namaa galtu miskiina. Madii galaa. Wahaadhihi alwaajibaat. Waajibni amma lakkooynu kun waajiba meeqa lakkooyne? Torba. Waajiba torban amma lakkooyne kana yoo tokko keessaa dhiisan hajjiin mataan hin baddu. Hin baddu. Laakiin suphamuu qabaa wanni sun. Maaliin suphan? Re'ee takka qalta yoo'aawu nama torbaan walitti gaala tokko, nama torbaan walitti horii tokko jechuudha. Subu'a ati harka torbara tokko si gahe jechuudha. Sadaqaa biyya Makkatti horiin kun amma Saappiyaanitti hin qalamu. Makkatti qalamee achumatti hirama duuba. Asi galtee asi qaluu hin dandeessu. Dubbii qajeellu tantee eegee miskiin namni kun fitira qaba. Miskiinni ganda keenya kana irra jira sheekha yoo keenyuma kana goonee yoo kajuullee ammasii galee achi qalamee achi hiramuu qaba. Ammasii galee waajiba jahan kanarraa, waajiba torban kanarraa yoo tokko hafe hajiin mataan hin baddu. Ni da'iiftee ni suphan. Maaliin suphan? Re'ee takka yooaa hoolaa tokko yooaa immoo gaala fi horii nama torbaan, namni torba ka dogoggora kana dalage gaala tokko walitti fidee yoo qale hajjiin sun suphamtee jechuudha. Ulaagaa meeqa? Ulaagaa afurii fi waajiba torban kana waan afran duraa akka gaarii firraa ina guyyaa hajjine tanallee immoo beeka balleessine jechuudha mi nama harkaa taate jechuudha malee beekumaan waan kana balleessine silaa mala waa qabdi re'uma takkaa jira jee taajirri re'ee kudhanuu qaluu dandeenya nuti eeshin mushkilaa yoo jee hin ta'u akkasii beeka masii galee tun miskiina godhamte nuti horii qaluu dandeenya yoo jee akkasii beekaa itti yaadanii godhuudhaami. Masii galee amma akka tokkotti yoga nama harkaa waajibni kun hafe jechuu malee itti yaadanii godhuun dubbii birooti duuba. Kana gaa asitti irraa baane, wanni kanarraa hafe sunnaa hajjii jedhamti wanni kanaa achi. Yoo itti guutan namaaf guutamti. Akka gaariin muuxa marattee namaa bareeddee, maal jedhaniini, finishingii bareechanii jechuu. Sunnaa hedduu jira. Kati dabalamu yoo hafe immoo hajji irratti rakkoon hin jirtu. Beekaadhaa laaffisanii kun silaa sunna jedhanii dhiisuun barbaachisaa akkasii himi. Hulaa san akka hin banne. Nama tokko hajjii godhe, taraa duraatiif hajjii godhe, dirqitti dhiibee geesse naggaadee. Sheekha jee, naggaadeen tun wayii hifatti jettee, tun humaan qabdu, tun humaan hin qabdu naan hin jiin jedhu. Akkuma barbaachisutti natti himi jedhu. Naggadaa'u akkas maal jedhaniini, Mina halkan 3, maal jedhaniini, yoomu tarwiyaa Mina buluun, yoomu tarwiyaa Mina buluun, xawaaful quduum, saksakiinsi xawaafa keessatti saksakan, huccuu harka jalaan fudhatuun, kanaa fi wanni kana fakkaatu hundi isaatu sunnaa hajjii bareechuu beekaa dhiisuun hin ta'u. Umraa yoo ta'e yoo umraan arkaana sadii qabdi. Umraa amma namni hedduu yaa'aa jirallee tan akka jedhu dhaggeeffatu tana waan sii koolaaf amma sirraa fixee jira. Umraan ulaagaa meeqan qeebalamte? Ulaagaa sadii. Ka duraa hidhatu, ihraam. Ihraamni akkuma hajjiiti, kunis dirqama. Siigalee amma taa akkan jetture xawaafa bayna safaa wal marwaa sadeen kan li'annahu Arafa, Muzdalifa, Mina tokkollee hin qabdu isiin. Masgiduma qaluu yoo hin dandeenye adaba isaa godhee akka amma deeme kana deemuu qaba. Namni humna ufii beeku alaa ol hin lallabu jaati. Namni humna isaa beeku wahuman cabsine. Masii galee dadhabee dadhabee jechuun nama hin baasu. Waajiba Rabbii sirra jira, galtee horii fiddee bilcheessitee, yoo feete nama Makka jiruutti wakkaltee akkasi qalama malee waan sirraa hafumi waajiba cabsite jechuudha. Waajiba cabee san Rabbiin si gaafata jechuudha. Umraan arkaana meeqa qabdi? Ka duraa hidhannaa, ka lamaanii, ka sadaffaa bayna safaa wal marwa. Isiin Masjidul Haraam keessa dhumti isiin. Waajibni isii yoo miiqaata irraa hidhatu, rifeensa haaduu yoo waa gabaabsu, xawaaful wadaa warra waajiba jiru biratti kanaan namni ruknii takka dhiise akkuma hajjii reefu umraan hin qeebalamu. Sadeen dabre sanirraa waajiba amma miiqaata irraa hidhatuudha. Kana akkuma hajjiidhaa san yoo kanarraa waa hambifte ni suphama. Zamana kana umrallee namni hedduu deemaa jira. Umraa deemuu dura hoggan dhaqe maaliin godhaa barachuun dirqama duuba. Gara masgiidaa kootta, sheekha, umran deemuu deema. Namni umraa nama goosiftan garee hedduutu waa lallabaa jira. Namni umraa nama goosiftan, nama umraa goosiftan san yoo ufii beeytan ufii barsiisuu, yoo ufii immoo beeyne nama san hoggaa walii qabdanii qopheessitan.